Abba kan ilma kan hafuura qulqulluu sadeen waaqayyo tokko ameen. Jaalatamtoota maatii waaqayyoo hundi keessanuu baga ji'a kanaan isiniin ga'e jechaa guyyaa irraa waa'ee dubbii Maariyaamii haadha keenyaa ilaalla. Egaa dubbii Maariyaamii eeguu ilaallu kan hubachuu qabnu waa hedduutu jira. Yaa ta'u malee dubbii Maariyaamii haadha keenya durboo Maariyaamii yeroo xiqqoo tanatti kaasnee xumura osoo hin taane xiqquma ishii kaasna. Egaa dubbii Maariyaamii yoo kaasnu dura kaasuu kan qabnu Maariyaamii jechuun maal jechuu akka ta'e lammaffaa irratti Maariyaamiin yoom akka turte, sadaffaa irratti raajonni Maariyaamii akkamiin ibsaa akkamiin yaadaa akka turan ni hubanna. Egaa amma kallattiidhaan kan deemnu Maariyaamii jechuun maal jechuu akka ta'e hubannaa jechaadha. Egaa Maariyaamii jechuun Maariyaam bihil mar lemengiste samayaat jedhan abbootiin keenya. Maariyaamii jechuun karaa mootummaa waaqatti hooggantee fuutee kan nama galchitudha. Kunis ilmoon namaa bara baay'eedhaaf mootummaa waaqaa dhaaluu osoo barbaadu mootummaa waaqaa dhabee waan tureef haati keenya durboo Maariyaamiin erga dhuftee booda erga dhalattee booda Maariyaam bihil mar lemengiste samayaat jedhanii dubbatanii jechaadha. Lammaffaan Maariyaam bihil tsaggaa wahaabti jechuudha. Maariyaam jechuun kennaa fi qabeenya jechuudha. Kennaa fi qabeenya yogguu jennu isa duraa haati durboo Maariyaamii Haannaa fi Iyyaaqeem daa'ima hin qaban tureeyyu. Kanaaf yeroo kana haati keenya durboo Maariyaamiin waan argamteef gooftaan keenya Waaqayyoon waan isaaniif kenneef Maariyaam bihil tsaggaa wahaabta. Maariyaamii jechuun kennaa fi qabeenya jechuudha. Kunis kennaa ta'uu isaa daa'imni hunduu kennaa waaqa ta'edha kitaabni. Kanaaf haati keenya durboo Maariyaamiinis daa'ima taatee kennaa haadha fi abbaa ishii taateetti jechaadha. Lammaffaa irratti raajichi Isaayyaas boqonnaa 7:14 irratti mataa isaatiin gooftaan keenya Waaqayyoon mallattoo isiniif kennaa. Mallattoon suni maalinni dubaroon dubrummaan ulfooftee dubrummaan deessi. Maqaan isaatiis Amaanu'eel jedhameetu waamama jedheet akka ishiin Maariyaam bihil tsaggaa wahaabti. Maariyaamii jechuun kennaaf qabeenya akka ta'e ibsaa jechaadha. Asirratti Waaqayyoon mallattoo isiniif kenna yogguu jennu mallattoon kennaa kuni mallattoo bara baraati, mallattoo jiruuti, mallattoo Amaanu'eel jedhu asitti argina jechuudha. Amaanu'eel bihil እግዚአብሔር ምስሌነ. Amaanu'eel jechuun Waaqayyoon nu wajjin. Waaqayyoon nu wajjin jechuun nutis Waaqayyo wajjin jirra. Heera isaa eegnee yoo jiraanne Waaqayyo wajjin jiraannaa jechaadha. Sadaffaan haati keenya durboo Maariyaamiin Maariyaam bihil tsaggaa wahaabti jennee kan waamnu isheen karaa mana qulqulleettiitti galteerti jechaadha. Waggaa sadii taateetoo haadha ishiitii fi abbaan ishii Haannaa fi Iyyaaqeem karaa mana qulqulleettiitti waan galchaniif Maariyaam bihil tsaggaa wahaabti jedhameetu waamamaa jechaadha. Attaansee egaa akkuma beekame gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos tulluu Qaraaniyoo irratti fannoo irra yoo oolu Yohaannisiin maal jedheeni kunoo haati ta'e jedhan jechaadha. Haadhummaa ishii kenneefi jechaadha. Kanaaf Maariyaam bihil tsaggaa wahaabti jennee waamnaa jechaadha. Sadaffaa irratti maqaan haadha keenya durboo Maariyaamii Maariyaam bihil mileeyita tsaggaa wanafs jechuudha. Maariyaamii jechuun kennaadhaan kan guutamtee fi lubbuu namaas fayyisuudhaan kan beekamte jechuudha. Maariyaam bihil mileeyita tsaggaa wa'adaaniita nafs. Maariyaam jechuun kennaadhaan kan guutamtee fi lubbuu namaa kan fayyistu jechuudha. Maariyaam jechuun jechuudha. Ittaansee Maariyaam bihil malilta fixuraan matiita faxaarii. Maariyaamii jechuun uumadhaa gadi uumamtoota oli. Isaan kun ergamoota ni caalti. Suraafeel kiruubeel ni caalti. Suraafeel kiruubeel kan baachuu hin dandeenye isaan teessoo isaa jala taa'anii too qulqulluu qulqulluu qidduus qidduus zayibluu isebbuu wayizemmiru jedhanii kan baachuu hin dandeenye ishiin haati keenya durboo Maariyaamiin immoo akka baattu agarsiisuuf
ማርያም ብሂል መልዕልተ ፍጡራን ማርያም ብሂል መልዕልተ ጸጋ ወክብር jedhamee waamamti jechaadha. Ittaansuudhaan ማርያም ብሂል እግዚእተ ብዙሃን jenna. Maariyaami jechuun giiftii baay'eeti. Giiftii namoota hedduuti. Giiftii qulqullootati. Giiftii hundaati. Uumadhaa gadi erga jennee ማርያም ብሂል እግዚእተ ብዙሃን Maariyaami jechuun giiftii uumamtoota hundaati jechaadha. Achumarraan ማርያም ብሂል kanuma ማርያም ብሂል ተላእኪተ እግዚአብሔር ወሰብ ማርያሚ jechuun namoota fi waaqa hedduu ergamtee namaaf waaqa kan walitti araarsitu jechaadha. Kunis wangeela Yohaannis boqonnaa lamarratti yogguu ilaallu Maariyaam akkamitti namaaf waaqa hedduu jiraattee namootni yeroo rakkatanitti akkamitti ishiin namootaaf akka geesse ni hubannaa jechaadha. Egaa kana jennee haati keenya durboo Maariyaamiin raajii Maariyaamii irratti kan jedhu jira. Akka inni kan jedhu kaam Maariyaamiin haati keenya durboo Maariyaamiin yaaddoo Sillaasee keessatti yookaan lubbuu Sillaasee keessatti yaaddamaa turte jechaadha. Kana jechuun maal jedha qulqulluu Yaareed እምቅድመ የተፈጠረ ሰማይ ወምድር ወዘንበለ ሳር ምድረ ገነት ሀለወ ስቤት ቅድስ ወውድስ ብሩይት አንቲ ማርያም ይእቲ ማርያም እንተ ተሰሜ ሰንበተ ክርስቲያን ጽዮን ቅድስት እሞሙ ለሰማይ ተውቶሙ ለመላእክት jedha. Kana jechuun haadha wareegamtoota obboleettii ergamoota qulqulleettii Tsiyoon dilbata guyyaa boqonnaa kiristaanotaa qulqulleettii dabaroo Maariyaam samiif lafti osoo hin uumamin hundeen yookaan bu'uurri dachee gannat osoo hin dhaabbatin jirtiyyuu jedhe qulqulluu Yaareed. Kana jechuun maal jechuudha? Imqirma itfaxar samaay wamitra lafaaf samiin osoo hin uumamin haati keenya durboo Maariyaamiin yaadannoo Sillaasee keessatti yaadatamtee turteeyyuu jechaadha. Kana yoo jennu kaay imqirma itfaxar samaay wamitra jechuun samii fi dacheen osoo hin uumamin haati keenya durboo Maariyaamiin Sillaasee funduratti yaadatamtee turteeyyuu akkamitti turte yoo jedhe hallawat qidist qulqulleettii taatee wawuddist kan galateeffamte taatee burikti adda kan taate taatee yiiti Maariyaam jedha. Ishiidha Maariyaam inta tasamee sanbata kiristiyaan dilbata kiristaanotaa jedhamteetu. Egaa guyyaa dilbataa akkuma beekamu guyyaa boqonnaati. Haati keenya durboo Maariyaamiin guyyaa boqonnaa jedhee waamamtaa turteeyyuu beekamaa turteeyyuu yoom እንበለ የተፈጠረ ሰማይ ወምድር ሰሚ في ደችን ኦሶ ሆይኖ መሚን ሐለወት ቅድስት ወብጽኢት ቁልቁሌቲ ከንታት አደ ከንታት ሰንበተ ክርስቲያን ተሰሜት ዲልበተ ክርስቲያኖታ ቦቆና ክርስቲያኖታ ጀዳምቴ ቱርቴዩ እሺኒ ሴኞ ጀኔ ቅድስት እሞሙ ለሰማይት ሃዳ ወሬገምቶታ ወህቶሙ ለመላእክት ኦቡሌቲ ergamoota haadha wareegamoota obboleettii ergamoota taateetu akkasiin turte jedha. Kana malees imqirma tsarar ምድረ ገነት ወሰነ ጽጌያት አስተሪ በህሊና ስሉስ ቅዱስ ተአምረኪ በቋይ jedha. Kana kan jedhe ka አባ ጽጌ ድንግል kan jedhamu dacheen lafa gannan osoo hin dhaabbatin miidhagin yookaan bareedin abaabotaa osoo hin mul'atin raajiin kee nama fayyadu yookaan nama fayyisu yaadannoo Sillaasee biratti tureeyyuu jedha. Kana jechuun haati keenya durboo Maariyaamiin jirti turteeyyuu jechaadha. Yaadamtee turte jechaadha. Amma imqirma tsarar ምድረ ገነት ወሰነ ጽጌያት አስተሪ በህሊና ስሉስ ቅዱስ ተአምረኪ በቋይ jechuun osoo lafti hin uumamin odoo addunyaan hin uumamin addunyaa jechuun maal yoo jenne nama jechaadha. Addunyaa jechuun addaami jechaadha. Maaliif waafqaroo እግዚአብሔር ለዓለም ወመጠረሶ waaqayyoon addunyaa jaalate yoo jedhe nama jechaadha. Nam maaliif addunyaa kana addunyaa 20tu jira. Addunyaa 20 keessaa gooftaan keenya waaqayyoon ilma namaa kan jaalate ani ibsamu waafqaroo እግዚአብሔር ለዓለም jedha. Waaqayyoon keenya addunyaa jaalate jedha. Egaa osoo addunyaan hin uumamin jechuun osoo addaam hin uumamin waaqayyoon keenya haadha keenya durboo Maariyaamii yaadee tureeyyuu jechaadha. Kunis akkamitti yoo jenne waaqayyoon keenya nama hin beeka jechaadha. Nama inni uumu akka isaaf hin ajajamne akka abboommi isaa diigu akka abboommi isaatiif hin ajajamne ni beeka waan ta'eef abboommi isaa nama diigisanii nama waaqayyoof hin ajajamne saniif immoo karaa fayyinaa
mallattoo fayyinaa dubbii fayyinaa kan taate haadha keenya durboo maaramii yaadetudha. Namni yoo balleesses jedha. Maaliif Waaqayyoon hin beeka. Amaloota Waaqayyoo keessaa Waaqayyoon predestination for knowledge dursee hin beeka dursee murteessa jechaadha. Waaqayyoon keenya God is omnipotence and omnipresence. Waaqayyoon hunda danda'a iddoo hundatti mul'ata. Waaqayyoon iddoo hundatti mul'ata. Kallattii afranitti mul'ata. Kallattii afranii ni danda'a. Waan hundaa hin danda'a. Sima alboon agar deessaanoo lagzaabiheer. Waaqayyoodhas homtuu isaaf hin danda'amu jenneetoo hin dubbannu. Waaqayyoon hunda danda'a waan ta'eef. Egaa Waaqni hunda danda'u kun Waaqni hunda beeku kun Addaam ni beeka jechaadha. Nus qaama keenya hin beeknu malee inni nu beeka jechaadha. Kanaaf osoo Addaam hin uumamin osoo Addaam karaa dachee kanaa hin dhufin Waaqayyoon keenya haadha keenya durboo maaramii yaadee ture jechaadha. Akka Addaam abboommii Waaqayyoo diiguu hin beeka waan ta'eef jechaadha. Maariyaam sat hattu usta karsuula Addaam kaman qoxaadha. Maariyaamis jedha qulqulluu Yaareed. Maariyaamis jedha onni Addaam keessatti laphee Addaam keessaa mudhii Addaam keessatti akka meetitti ni ifti turtiyyuu jedha. Kan ifti tun maalinni yeggaa 5,500 yeroo dukkanaasan haati keenya durboo maaramiin in iftiyyuu jedha. Maariyaam sat hattu usta karsuula Addaam. Maariyaamis Addaam keessaa ni ifti ture. Addaam abboommii Waaqayyoo diigee Addaam Waaqayyoodhaaf amanamuu dhiise too yeroo abboommii Waaqaa diigee mana Waaqayyooti gannata keessaa yeroo ba'e san haati keenya durboo maaramiin laphee isaa irra teessee ni ibsiteef turteeyyuu jedha. Kanaaf egaa kana malee haati keenya durboo maaramiin abdii Addaam jedhamtee waamamte jechaadha. Erga addunyaa dura beekamte karaa Addaamitti yoo dhufnu immoo abdii Addaam. Anti wotu tasfaahula Addaam amessaddadhim gannat. Addaam gannataa yoo ari'ame san Addaam gannataa yoo godaane san durboo maaramiitu abdii ta'eefii jedha. Egaa abdii jechuun galaa jechuudha. Abdii jechuun kan nama hin beelessine jechaadha. Oduu abbootii keenya irratti maal jedha? Isma tasfaa yaqallal mandaabiyaata bizuhaata wayinaazizoo bizuhaa jedha. Abdiin jedha. Abdiin rakkoolee baay'ee salphisaa jedha. Namni abdiidhaan jiraatu rakkoo keessa yoo jiraatillee rakkoo sunitti salphata. Nama beela'e tokko yoo abdii itti himte gurana nyaatta yoo jetteen beeluu isaanii irraafata. Nama hidhame tokko boru hin hiikamte yoo jetteen inni hidhamuu isaa san irraafata. Nama madaadhaan qabame tokko boru akka fayyoo itti himte madoo isaa san ni damdamata. Nama rakkoo guddaa keessa jiru yoo rakkina keessa boru akka jiru akka yoo itti himte rakkoo san irraafata. Kanaaf isma tasfaa yaqallal mandaabiyaata bizuhaata wayinaazizoo bizuhaa jedhan abbootiin keenya jechaadha. Abdiin rakkoolee hundaa nama irraafachiisaa jedha. Kanaaf haati keenya durboo maaramiin abdii Addaam. Addaamiif abdii turte jechaadha. Egaa abdii erga Addaamiif taate abdiin haadha keenya durboo maaramiin ture suni baraka ku haaraa kan ammoo xumura argateera. Xumura kan argate immoo tikseewwan holqa Beetlihemitti ስብሐት ለእግዚአብሔር በሰማያት ወሰላም በምድር ስምረቱ ለሰብ ሰሚረቲ ነጋ ለፈረቲ ነጋን ኢልመናማት ሰሚረቲ ቁልቁሎታ ወጂን ነጋ አኩማ ሰሚረቲ ነጋ ቱሬ አማሞ ሆልቀ ቤተልሔም ከሰት ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ኤርገደለቴ ቦዳ ነማፊስ ነጋ ሆሪ ደፊስ ነጋ ኡመተ ሁንዳፉ ነጋ tiksoota fi nagaa ergamtoota fi nagaa jedhee jechaadha. Kanaaf haati keenya durboo maaramiin haala kanaan abdii turte jechaadha. Abdii Addaam qofa osoo hin taane ammallee abdii nama hunda keenyaati. Abdii Balaa'esab jechaadha. Balaa'esab jechuun nama kan nyaate jechaadha. Balaa'esab jedhamee maqaan isaa kan ba'eef nama gaarii kan ture. Garuu booda immoo diinni keenya seexanni kan dogongorsiise Balaa'esab jedhamee kan beekamu nama wayitu ture jedha. Egaa namni sun guyyaa tokko iddoon taane gayeeto waa'ee haadha keenya durboo maaramii yaadate jechaadha. Waa'ee haadha keenya durboo maaramii yogguu yaadatu maaltu dhufee namoota kaan uumamtoota kaan darbe jechaadha. Kanarratti namni biraa maaloo adaraa maaramii bishaan kana na obaasi jedheetoo bishaan san maqaa maaramiin kenne jechaadha. Lubbuu 70 kan balleesse jechaadha. Yeroo kana maqaa haadha keenyaa bira hin darbudheetoo bishaan san kenneef. Maalifi innis abdiin isaa haadha keenya durboo maaramii turte. Kanaaf haati keenya durboo maaramiin
أنت وأتو تصفحوا لأدام أما يسدد جنة أدام جنة كيسا يجوجراني عبدين سير كجلودا بمنو بأمثال منو ناستماسلك إنيو العف إنيو سمجسنا إنيو العف إنيو ورثفكسنا بمنو بأمثال منو ناستماسلك إنيو سمجسنا إنيو سفكسنا ما عارف لين اسمه ولركي لنا مبلغ إرك زبابان وستهي والزبامان أتي جدين كنوف دسم أتي كنوف دسة إلميك نياتك هنيام كن بيلك كنتفايودا kan ebote eburra kan tinikatuda addunya barakum shanif dibbe shanif kan belofte belu shirra kan baat kanaf isma walarki lana mabla irq zabaman wasitahi wa zabaman o maryam banta zina faqre kada duba ya marami sijalanna abdi siqochu ko famiti sijalanna kan sijalan nu fi mojede isma walarki lana mabla irq zabaman wasitahi wa zabaman duga kan tejede duga kan ta'i dhugaa jechuun kan hin banne jechuudha dhugaa kan ta'e nu deesserta dhugaadhaati nu deesse kuni daabboo dhugaati biddeen dhugaa kana yoo nyaanne daabboo dhugaa kana yoo nyaanne bara baraaf hin beelownu kan nu deesse bishaan dhugaati mabla irq zabaman wasitee yoo zabaaman bishaan jireenyaa nu deesse jechuudha bishaan jireenyaa waan nu deesseef si jaalanna yaa maarami jedha abba hiriyaaqos jechaadha kanaaf haati keenya qulqulleetti durboo maaramiin abboota keenya funduratti akkatti waada tamtaa turte jechaadha egaa اسمه لركي لنا مبلغ إرك زبامان وستيو زبامان يجوج أكن جنو وانجيل يوحنس بقولنا جالا كوسا شنتا بجارتيس آني بدينا بربراتي آني فونن سنيف كنني نهادا نمني فون كونياته جرو بربرا أرجتا نمني فون كونياته شبورا نيدربا جرو بربرا أرجتا دكانة كيسة هنجراتو قدة كيسة هنجراتو قمتشو كيسة جراتا جرينيا كيسة جراتا إيفا كيسة جراتا تولور جراتا إيتو قفتن كينيا دوكا بوتا ساتين كان إبسي كانات آجتشادا إيقام هاتي كينيا دربو مارمين أبوني كينيا أكامين إشي إبساني هذا كينيا دربو مارمين راجونيس أكامين إشي إبساني كانجدو جرا هاتي كينيا دربو مارمين gargaartu abdiin ishii gargaara jecha haadha keenya durboo maaramii abdii kan godhannu gargaartu waan taateef kunis seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 18 irratti waaqayyoon keenya sillaaseen namni kophaa ta'uun hin barbaachisu jedhan namni kophaa ta'uu hin barbaachisu namni kophaa ta'uu hin barbaachisu jechuun maal jechuudha namni kophaa ta'uu hin barbaachisne immoo nama kophaa ta'uu hin barbaachisne kanaaf maaltu barbaachisa nama isa gargaaru barbaachisa nama isa gargaaru barbaachisaadha egaa yeroo sanitti kan uumameef heewaan addaamiif heewaaniitu uumameef addaamiif akka isa gargaartu heewaaniitu uumameef hayyoonni kakuu duraa yookaan hayyoonni kakuu moofaa heewaan akkamitti gargaartu taate heewaan akkamitti gargaartu taate osoo gargaartu taate sagalee seexanaa dhageessee maaf addaam gannata keessaa baasti kanaaf gargaartuun heewaanii miti jedhan maariyaam sara daa'ita samme la addaam wala daqiiqu jedha maariyaam gargaartuu jedhamti addaamii fi ijoollee isaati gargaartu jedhamti radaa'ita samme qiddasta dingil la addaam wala daqiiqu gargaartu jedhamtee waamamti heewaan isaa irada'attu allaa daa'ibu imgannata tazla awsatto jedha nama ajaa'iba amma seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 18 irratti kan jiru kana sillaaseen maal jedhan sillaaseen namni namaa ilmi namaa kophaa ta'uun hin barbaachisu ilmi namaa kophaa ta'uun waan hin barbaachisneef gargaaraa ni barbaachisa ani isa gargaartu yaa uumnuuf jedhanii kan uuman haadha keenya durboo maaramiidha jedhan abbootiin keenya hayyoonni keessa maadhaa fi heewaan gargaartu miti heewaan karaa si'ool gannata keessaa baasteetedha iddoo inni gaariidhaan iddoo inni boqonnaa gaarii keessa ture achi keessaa kan baase sagalee diinaa dhaga'e qaama ishii qaama diinaa goote arraba ishii arraba diinaa goote ta'u ishii dubbattee ta'u iddoo inni jiraatu san keessa kan baase ishidha waan ta'eef ishiin gargaartu jedhamtu kanaaf ika radaa'ita tasamme qiddasta dingil addam wal daqiiquu heewaanisa irada'atto allaa daa'imuu asaatattu heewaanis gargaartu miti heewaan
indogon gorsiiste malee akka inni keessa jiraanne taasiste malee gargaartu miti wabasabaatu amatam gannata tadlaa usaatto oggaa torbad Adam gannata keessa kan jiraate oggaa torbaaf guyyaa 17 akka ta'e beekama waan ta'eef wabasabaatu amatam gannata tadlaa usaatto Maariyaam sara daa'ita kunatto gargaartu kan taate Maariyaamidha malee heewaanissa irada'atto Allah da'amu asaatatto heewaan gargaartu osoo hin taane andogongorsiistedha heewaan dogongorsiistudha kanaaf heewaan inumna yogguu jedhan sillaaseen gargaartu kan taate haadha keenya durboo maaramii yaadachuu isaaniiti Addaam akka inni baddalu Addaam akka inni abboommii diigu ni beekama waan ta'eef kanaaf kan isaaf malummoo Maariyaam sara daa'ita kunatto badama waldaa tasaayitatto wawusta gannata aba'atto Maariyaamin abdii keenya kan jennu Maariyaamin gargaartu keenya kan jennu abbootii maal jedhanii radaa'ita tisammay qiddata dingil Addaam wala daqiiqu heewaanissa irada'atto Allah da'amu asaatatto wabasamaatu amatam gannata tadlaa awsatto Maariyaam sara daa'ita kunatto badama waldaa tasaayitatto dhiiga ilma ishiitiin biitte gannata heewaan gugurte jechaadha sagalee diinaa dhageessitu heewaan kan gugurte san haati keenya durboo Maariyaamiin immoo jedha badama waldaa tasaayitatto dhiiga ilma isheetiin bitte jedha dhiiga ilma isheetii jechaadha gannata kan nu galche dhiiga ilma isheetii jechaadha kan nu baate jechaadha kanaaf isa san ibsan wawusta gannata aba'atto kara gannataas galchiteetti jedha eenyu haati keenya durboo Maariyaamiin kanaaf haati keenya durboo Maariyaamiin gargaartu keenya jechaadha kana malees egaa abbootiin keenya haadha keenya durboo Maariyaamii kallattii adda addaatiin ibsaniiru kallattii isaan ittiin ibsa sun kallattii hedduudha egaa haati keenya durboo Maariyaamiin kallattii ittiin ibsamte keessaa Addaamii fi haadha keenya durboo Maariyaamii wal fakkeessaniiru haadha keenya durboo Maariyaamii fi Heewaanis wal fakkeessaniiru kuni Yohaannis Afoorqaa kan jedhamutu maal jedhaa bakka maawuxaa beesiite za'ni bala beesiitedha dhiirri dubartii malee akkuma dubartii argisiise jedha kuni maalinni cinaacha Addaamirraa laphee Addaamirraa Heewaan dhiira malee yookaan za'ni bala rukaabe wal qunnamtii malee akkuma argamsiiste kamaa huwa awuxaat dingil jedha kanaaf haati keenya durboo Maariyaamiin abdii keenya jenneetoo xumurra jechaadha itti fufa